mootummaan riiformiiwwan dameelee garaagaraan gaggeesse keessaa tokko miidiyaalee irratti. Jijjiiramaan dura dhaabbileen miidiyaa rakkoolee damdaneessa hedduu qabu turan. Mootummaan rakkoolee kanneen furuuf riiformii miidiyaa gadi fageenyaan gaggeesseera. Waltajjiin marii mata duree milkaa'ina miidiyaa ijaarsa seenessaaf jedhu milkaa'inoota damee miidiyaan argaman irratti xiyyeeffate guyyaa kaleessaa gaggeeffameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waltajjicha irratti ergaa dabarsaniin waggoottan 8 darban tarkaanfiin damee miidiyaa dirree dimokiraasii waliin wal simsiisuuf fudhatame ijaarsa biyyaaf bu'uura kaa'eeraa jedhan. Gochaaleen gosa tokko leellisanii fi hojimaata badaa babal'isan miidhaa akka qaban hubachuun dhimmoota walitti nu fidanii fi tokkummeessan irratti xiyyeeffachuun murteessaa ta'uu kaasan. Kanaafis dhaabbileen miidiyaa waggoottan darban xiyyeeffannoon seenessa waloof kennan caalmaatti cimsuu akka qaban Dr. Abiy Ahmed dhaamaniiru. Miidiyaaleen odeeffannoo dabarsuu, uummata barsiisuu, hawaasa keessatti ilaalcha bocuuf gahee olaanaa qabu jedhan. Biyyoota akka Itoophiyaa saba afaanii fi aadaa adda addaa qaban keessatti xiyyeeffannoo fi of eeggannoo addaa akka barbaadu dubbatan. Miidiyaaleen odeeffannoo dhugaa, madaalawaa fi itti gaafatamummaa qabu dabarsuu akka qabanis dhaamaniiru. Riiformiiwwan waggoottan darban hojjetamaniin baay'inni miidiyaalee 122 irraa gara 310tti guddateera. Buufataaleen reediyoo 52 irraa gara 126tti guddatee jira. Buufataaleen televezyiinii 25 irraa gara 128tti guddataniiru. Akkasumas waliin gahinsi afaanii miidiyaalee 39 irraa gara 60tti guddateera. Miidiyaaleen alaa 35 fi miidiyaaleen hawaasaa 50 hammattummaa dirree miidiyaa Itoophiyaa uumuun milkaa'ina galmaa'eef agarsiiftudha. Antsahaay Gulummaati. Maatii Faanaa Dijiitaal ta'a.